العقل على ثبوت صفات الكمال لله فهو أن يقال asii wanni jenne dhaabne jecha wajhii gartee lammeessoo maan jenne madhabii gartee khalafa a'lamu ahkam madhabii ammoo gartee salafa aslam ka inni jedhe jechuu kun baaxila karaa idduunii jenne sunirra karaan duraa jechi isa kun wal faallisa. Tariiqan salafa aslam gaafedhe tariiqa salafaatiif salaama sabachiisa. Gaafan tariiqan salafaa salaama qabaachuun kun maan qabsiisa? Wanni inni qabsiisu karaan salafaa irri beeka tahu irri gartee ogeessi tahu qabsiisadha. Maaliif jennaan salaamaan hin jirtu. Salaamaan argamuu hin dandeettu ilmiif hikmaan malee akkana. Ilmiini sabab gartee salaamaa beektadha. Yoo gaafan ilmiin hin jiraatin salaamaan eessa dhufre? Eega salaamaa jiraa jette gaafan atiin jibbite jaalatte ilmi sabachiisuun sirratti dirqama. Maan jennaan ilmiin malee salaama beekuu hin danda'an. Ilmiin malee salaama beekuu hin danda'ani. Salaama jira yoo akkana garte ilmii jira. Maaliif jennaan salaamaan eessa dhufte? Yoo fakkiif ilmiin hin jiraatin. Tayyib. Akkasumatti ammallee eegaa gartee salaama sabachiistee fi ogummaallee sabachiisuufii qabda. Maaliif jennaan yoo fakkiif ogummaa qabaatte gaafan karaa sababa salaamaa sun deemuu dandeetta. Beettee sabab nagaa achirra sabab nagaa sun wanni ati ittiin deemtu noo ogummaa. Fakkiif ammaan tana yoo namni tokko namni hedduu wanni inni beeku fakkiif karaa bishaanii kana jennu karaa bishaanii kan deemu. Yoo karaa bishaanii kan deemu achirraa yoo fakkiif ammaan tan deemanii dhufa dhumgartee bishaanirra gahanii dooniin nan buuste. Yoo dooniin nan buus namni tokko nama ilmi qabu beekumsa bishaan daakuu qaba. Tayyib tokko ammoo gartee bishaan daakuu hin beeku. مسمار ها واحد مسمار اثنين ما Maal rakkinni? Tayyib tokko bishaan daakuu beekaa tokko bishaan daakuu hin beekudha. Beekumsa ilmi qaba gartee ilmi bishaan daakuu gaaf ilmi bishaan daakuu qabaate. Ilmi bishaan daakuu kan biratti yoo hikma qabaate namni gaafa naga bahuu nam kana. Maaliif jennaan namni kun naga ba'a. Bakki bishaanii kanan naga ba'a yoo jennu naga bahaa miti maaliif bishaan daakuu beeka. Eegas ammoo asbaaba beekumsaa karaa gartee beekumsaa ka eegi sun eegi beekumsa qabaate ittiin fakkiif deemuu danda'u hikmaa kan qaba achirra suutu medhee daakee gartee nagaan baha sababa beekumsaaf hikma qabuuf naga bahuu danda'e. Ka beekumsi hin qabnu ka hikma hin qabnu rakkisa hin nyaatama. Kanaafuu nagaan beekumsirra dhufaadha. Nagaan hikmaarra dhufaa jechuudha. Yoo beekte karaa gartee bakkee fi salaamaa karaa gartee nagaa deemuu dandeessa. Yoo ammoo deebise hikma qabaatte karaa sunillee deemuu dandeetta. Yoo ilmi qabaatte karaa sunillee beekuu dandeetta jechuudha. Taayif kanaan gartee irra deebisiniif. Kalammeessoo Rabbi subhaana gartee sifti haqiiqan ta'an kan inni jedhu kun baatila. Kun gaafan shubaa gartee faasidaa irratti ijaarsi qaba. Laakiin waan kan itti dhufnaadha. Waan inni akkas jedheef insha Allah. Maaliif fakkiif jechi kun faasidaa jenna? ولأن الله تعالى قد ثبت له صفات كمال عقل. ولأن الله تعالى رب والتهف قد ثبت له سافي صفات الكمال صفتي كمال ثبت عقلا قم سمو وحسا قم بيكو وفطرة قم أوما وشرعا قم شرعي كيستي صفتي كمال ثبت صف كمال قاف إنه كنكسي قرتباسني عقلا قاف سمونا ما كيستو سمون نماتو رب سبحانه صف كمال قباتو بيت سمو نصوص أيها أتشكاي sammuu yuun sabachiisuu dandeettu. Tokko hissan hissi jechuun waan gartee namni wahii hin beeku. Waan gaafa namni ilaalee waa irraa waa beeku. Fakkiif amma hissi jechuun kun wanni kun hedduu kitaaba kan keessan nu waliin deddeebiti. Fakkeeffamni ilmi namaa wa shanii wa beekaa jedhan. Ilmi namaa qabatee wa beeka. Afaaniin eegsisuun gartee dhandhammiin beeka. Ilaan gartee laalee beeka. Gurraan dhagahee beeka. Funnaaniin ulatee beeka. Kanaafuu gartee hissi jechuun waan namni gartee wa hin beekudha. Fakkeeffatammaan tan achi ilaaltee wanni kun akkanaa jettee beekumsa keetiin murteessuu dandeetta. Maaliif jennaan wanni kun gabaabaa dheeraa jechuu ilaan beekta. Wanni kun in ajaahaa in urgaahaa jechuu funnaan hin beekta. Wanni kun hin bushaahaa in mi'aa jechuu afaan hin beekta. Wanni kun hin jabaata hin laafa jechuu harkaan qabattee beekta. Hawaasil khams waan jedhanii jira. Qaama nama shanneen beektota ka wabeettu ka namni gartee ittiin wabeeku waan jedhanii jira. Asitti ammaan tan sammuun beekta ta uumaa Rabbiin subhaana sii kenne. Eegi suni gartee hissi waan namni fakkii fi wahiin beek laaltee beekuu dandeetti. Rabbiin siif kamaala qabaachuu fitra uuma gartee qulqulloo Rabbiin subhaana gartee irra nam uume suniin beekta. Sharciin silaaftuu kitaaba Rabbiiti sunna rasuulati. Yoo akkana afur gartee fide. فأما دلالة العقل رجان قرتي سمو على ثبوت صفات الكمال صفت كمال ربي سبتشو الرتي رجان سمو لله ربي في فوجهه كران يقال جدمو أسيت ما تنتك رجا سمو تنجل كبي سموني صفت كمال ربي سبتشو الرتي أجيلتني فوجهه كران أن يقال جدمو إن كل موجود في الخارج بوتوان أرقمته في الخارج جتون ألت Asimmaan itti fedha khaari jechuun iddoo kitaaba kan keessan nu waliin deddeebi'a. Khaari jechuu gaaf dhageette khaariji dhihni waan jedhamu. Sammuu alatti waan argaman. Argamii kun lama. Argam sammuu alaati. An fakkii fi argamii sammuu bal'aa argama ala irra. Fakkiifam sammuu keessatti atini wa iddoo khayyalattee wa iddoo yaaddee argamsiisuu dandeetta. Waan ammoo haqiiqatti alatti sammuu alatti argamu hin qabne. Waan sammuu alatti argamuun isa malee sammuu keessa waa hedduu sabachiisuu dandeetta. Fakkiifam sammuu keessatti nam tokko kamiil 10 qabu, ka harka 10 qabu, mata keessatti akka yaadatti yaaduu dandeetta. Laakiin ammoo alatti wanni kun argama sammuu alatti argamuu hin danda'u. Namni miil 10 qabu, ka harka 10 qabu, iji 10 qabu, fuul 10 qabu, mata 10 qabu argamuu hin danda'u. Samii fi dachii lamaan iddoo jaartii man bal'aa isaa jaartii argamsiisuu dandeetti sammuutti. Haqiiqatti ammoo hin jiru kun yaadadha. Yaada maan jennaan namni yaaddu. Yaadi sammuu bal'aa argamirra. Argamee alaa ammoo fakkiifatamaan tan sammuu keessatti ibidda wadhakka bishaanitti laali. Ibidda wadhakka bishaanitti argam sammuu keessa yaaduu dandeetti. Haqiiqatti ammoo inni akkasii argama? Abadan argamuu hin danda'u. Kanaafuu baarakallah fiika argamii gartee sammuu kun bal'aa argama ala irraa jedha sammuu alatti. Inna kulla mawjuudin guutuu waan argama tahe il khaariji alatti sammuu alatti. Kanaan maan eeggate ka sammuu eeggate ka sammuu keessaa waa hedduutti argama. Laakiin wanni gartee bakkeef sammuu alatti argamuu hin dandeenye hedduun sammuu keessa yaad sammuu keessa namaa dhufuu dandeenya. Laakiin wanni kun ammoo sammuu alatti argamti? Laa hin argamti hedduun isii. إن كل موجود قوتوان أرقمت هي في الخارج ألت سمو ألت فلا بد الرافع سنجرو أن يكون والنسنته أن يكون ته له وانسني في صفة وانسني صفته الرافع سنجرو جدا. إن كل موجود قوتوان أرقمت هي في الخارج سمو ألت فلا بد الرافع سنجرو أن يكون ته له وانسني صفة وانسني صفته صفة ججو وان سني صفتي غرتي تهورا افان سي هنجرو ايغم سمو الات وني كن ارغمي ابدا سيف قباچون وان دبي قباتين لكن يو سمو كيسا ارغمو ارغم سمو كيسا سمون قامه يوكان داتا سفين قمني صورتي خيالتي ياد كيسا وني كان ارغمون دندي ما جنانا كريفو جنسون يادي سمو بلا يادا حقيقه كسمو على الراجنچو تنافو ستمان تن خارجت sammuu alatti wantummaan tokko argamtee jennaan laal. Wanti tokko argamtee jennaan laazim wanni sun siif qabaachuu qabdi. Siif qabaachuu qabdi. Fakkiifam laal. Amma yoo wanni tokko fakkii fi sammuu alatti argamtee jennu nama jennuuti. Namni am sammuu alatti argama. Kunu amriin diid kan jira, sammuu al jira, Zeed, eegi suni Ahmad, Muusaa, Ciisaa, wanni kun cufummaanuu gartee argam sammuu alaati. Argamee jira jechuu haqiiqumatti. Wanni argam kun siif qaba, odoo siif tokkotti taate abadan siif qabaachuun isaa waan shakki qabaata. Amma si waan biraati miti. Asiin dur masalaantu masala waqtii hedduu hangaftee uummata Habasha waliyyuu wal falamtan bakkanaa falmaa isanii jedhu. Amma isaan maan jedhan fakkii fi Rabbi gartee istiwaa irra dhabamsiisan. Maaliif jennaan gaaf istiwaa jenne achi gaafa wanni nam qabatu Rabbiin jijjiiramuu nam qabata. Haala tokko irraa haala tokko jijjiiramuu nam qabata. Asii maal sodaatan isaan jijjiiram sodaatan. Namiin jijjiirama, Rabbilleen hin jijjiirama yoo jenne gaafa Rabbiin nama fakkaata. Gaafan siif gartee arshii irratti ol tahee jechuu sabachiisuun maal nu qabsiisa? Inni gartee jijjiiramuu nu qabsiisa. Jijjiirami siif namaatiin maluu jedhan. Tayyib. Asitti isaan jijjiiram kana maal itti fedhan? Jijjiiram gaafan jijjiiram namaa fakkaate itti fedhan fakkiif. Nu ammaan tan isaan maan jenna Rabbiin siif qaba. Ee hin qaba. Maaliif jennaan eegaa Rabbiin subhaana sammuu alatti argamee jechuu eega mirkaneessan sif wujuuda laal wujuuda wujuudummaan qofti isaa sabate jennaan abadan inni gartee sif qaba. Eega gaafa wujuudummaan qofti argamee qofti nu isaa sabate sifti taallee sabachuun dirqama. Maaliif jennaan ammaan tana si maan jennaan inni sif qaba hin qabu yoo inni jedhe ee kun gaafana waan biraa geessa. Tayyib argamee jennee gaafan argamee hin argamne yoo jedhu kun kufri khalaas islaamummaa irra bahe Rabbittu amanuutu hin jiru. Argame yoo jedhe argami kun mataan isaatu sifa. Mataan argamaatu sifa. Argam keessa si fakkaata? Natti hin fakkaatu. Istiwaa keessatti akkami si fakkaate? Argam keessan na fakkaate yoo inni jedhe ee istiwaa keessalleetti si fakkaate. Yoo argam keessa si fakkaata argam dhabamsiisee argama dhabamsiisu argam dhabamsiisee jennaan kufriin kafara. Kanaafuu gartee akkanatti isaan qabuu danda'anii jechuudha. Amma inni waan jedhu inna kulla mawjuudin guutuu waan argama tahee fil khaariji sammuu alatti falaa budda irraa faansiin jiru an yakuuna tahuu lahu waan suniif sifatun siftii gartee waan suniif tahuu irraa afaan si hin jiru. Immaa sifatu kamaalin wa immaa sifatu naqsi. Sifattuu isaa tahee jechuu kan abbaan fedhelleen falmuu hin danda'u. Eega gartee wujuud khaarija dihnii ta'e. Eega wujuud khaarija dihnii tahe abadan sifti gartee isaaf tahuu irraa afaan si hin jiru. Eega gartee sifti isaa taatee jennee asii gaafan dubbi tokkoon malee sif lam keessa tokkumatti isaa taha. Imma sifatu kamaali yookaan sif kamaalattu isaa taha. Wa imma sifatu naqsin yookaan sif gartee naqsitti isaa taha. Kan lamaan keessa tokkumaa jechuudha. Yaa sif naqsitti isaa taha jechuu, yaa sif kamaalatti isaa taha jechuu, sifti argamte jennaan bakkumtaan lamaan qoodamti. Am laal dubbii awwal irra jalqabe. Inni mawjuud moo mawjuuda miti? Mawjuuda miti jedhee jennaan kafare. Argamaa miti. Argama jedhee jennaan khalaasa sifti sabatte argama gaafette kunu argamii kunu sifaadha. Yoo akkana wannummaan sammuu alatti argamu guutunuu sif qabdi. Sif tokkotti illee manta hin sif qabdi. Yoo sif qabdii jenna sif gaafaan bakka lama qoodan. Sif yoo qabaa sifti kun yookaan sif naqsii taati yookaan garte sif kamaala taati. Maal jennaan wanni kun walii faalla wanni kun lamaan bakka tokko qabamuu hin dandeessu. Sif kamaala jechuun sif karaa tokkolleen ceebii hin qabne karaa tokkolleen hir'inni hin qabne. Sif gaafaan guutamtu. Sif naqsii jechuun sif karaa guutuun hir'inni qabu ka guutam hin qabne ka kamaal hin qabne faalla gartee ka duraati kan lamaan keessa tokkisaa sabachuun dirqama. Wattaani baaxiluun kalammeessoo gartee kijibaa. Sif gartee naqsii jechuun kun binnisbati ila rabbil kaamil ilaalcha gara rabbi guutama tahee almustahiq lilcibaada rabbi guutama tahe agartee ibaadaa haqeeffata tahe yoo bakkiif gara isa laalletti hin jennu kalammeessoo kun isaa sabachuun baaxila. Ka naqsii kun rabbi kaamila ka ibaadaa haqeeffate isaa akkamis sifti gartee naaqisa sabatti. Kanaafuu kalammeessoo kun baaxila abbaan fedhelleen ahbaashaaf ka biraalleen jechuu hin danda'ani. Sif gaafan naqsiittu rabbii sabataa jechuu hin dandeettaa? Hin dandeettu. Maaliif jennaan Rabbiin subhaana rabbi kaamilaati. Ka karaa tokkoon hir'inni hin qabne. Tokko ka ammallee gartee ibaadaa haqeeffatu. Ka ibaadan gartee isaaf malu, ka ibaadan isaa sabatu. Tayyib eega ibaadan gartee sun qofaa sabate akkana inni kaamila. Eega inni kaamil ta'u sifti isaallee kaamila. Karaa kamiin sifti naqsiiree sabatti hin malu jechuudha. Wattaanii kalammeessoo sifatu naqsin baana baaxiluun soba binnisbati akkana gara laalu ila rabbil kaamil gara rabbii guutama tahe almustahiq lilcibaada ka gartee ibaadaa haqeeffatu gargasa isa gartee laaluu keessatti. Kalammeessoo kun baaxila. Namaa in sabata. Namaaf kan aksii kun in sabata. Ammoo nisba gartee Rabbiitti gam gartee Rabbiitti yoo achi ilaalletti hin jenne kun gaafa Rabbiif sabachuun hin malu. وبذلك استدل الله تعالى على بطلان ألوهية الأصنام. وبذلك سنين سيف نقصي سنين، وبذلك أي بصفة النقص سيف نقصي سنين استدل الله رب دليل قدته تعالى رب التهي على بطلان ألوهية الأصنام. جبرتين تابوتا كجبته الرتي سيف نقصي كان رب سبحانه دليل قدته باتصابها بصفات النقص. تابوتي كنسيني سيف نقصيتني والصفمو في والعجز دتبين أكيكمت دتبي والصفمو في بكونها سبب قرتته إسيتي لا تسمع تنأجن ولا تبصر تنقر ولا تنفع تنفين ولا تضر تنركسن ولا تخلق تينومن ولا تنصر تنتمسن تهو كناني رب سبحانه دليل قدته ما نرتي تابوتي سنگرتي عبادة ديبستنيف كون عبادة قرتي حق إفتشون دن ديتو عبادة نسيهم ملتو ما نبي الناس في نكسي كبدي. أولا تبدو هن أجيت وان أجينا كم هي أمت هي أمت سيقنا وتو كل قرتين أجهو وتو لا يستجيبون لكم بشيء أقرب سبحانه جل وتو كل بكيبين أجهو أنكم ولا تبصروا قرتي هن قرتو وان قرتي وأرجع تمس نم وبلي سجر وبلي ستنجر نم فكيف دعايتنا هكيفتو دعايتنا أرجعتو كينا كيف فن تقول إن قرتو هم فيدو يو قدرت اللي ما بوسين بوس يو إبادة يصير ركستل ركين تقول ستين فيد وتقول نومتو أقرب سبحانه قرآن كيست السني حتى وان برئيسي وانا قرت فيتي وان هجسي اللي قرت نومتو ولا تنصر وتقول فيدو وتقول قرت هم تمسكو ورفك بسيجا بركنا وتقول تمسكه في وما ونيسي نساني وابوستين جرتو وجهتو. طيب يو كان سفتي قرتي نقصي هملتو رب العالمين إساتو عبادها كيف إيغاني عبادها كيف تسف كمال مالي سفتي قرتي نقصي إساتي ملتو. فإذا بدأ الثاني يو كان ميسو كجبته تعين الأول كدرا قرتي جركمته وهو سني ثبوت صفات الكمال لله سفتي قرتي كمال ربي سبتشو جتشو أسيتما يو كانت ديمتمات كرتي ور مبتدعة قلتوج أبسيتي كرا كان ديمتنا كرا كان الرفاتي جنان نم تبسون دندي أتبكو موجودة كان لك سلا لسانو بيكين بيكن يو كرا كان دفته وغور إساني كونو كما تنقر بكم يقالا غدا وفين جدي ما وفين جدي شعريوت غدا كان وان برفا فكات كان غوتو قرتمي جلا چرتا كلمة جواب سنة إني موجود موجودة من عربته عجمته كانوا مجافر هل هو موجود أم لا؟ وجوده في الذهن أم في الخارج؟ أكنات يو نقافا في الخارج إيه واني خارج كيست أرقم واني قافا سمو على ترقمو سيف قباتون دلك أما سيف موجودة وفل من إيجي يرتي موجودا خلاص وجودا موجودا نا وجود خلاص وجود كبار أرقمي جرا أرقمي كنو متاني سي قرتي صفة يو أكنا واني قرتي سمو على ترقم أبدا سيف قبات دبتكم مالي ولي قال واني قرتي سمو على ترقم سيف قبات أكنا إيه قاف سيف قبات يتأو أولا بكتن سبتشيست يو بكي في جرو لك إني وجودا ينقبو هنا أرقم نيو ربي نرقم نيو لكم كفرين كفارا أرقم يوجد خلاص سيف سبتشيست جرا سيف مقرتي أرقم سن سبتشيست جرا أرقم إيه أرقم يو أكنا سيف قبات تري موجودة صف مو صفة صفة. طيب يو أكنا صف قبات إيجامان جنان إن صف قباته تنجري أسيد قافان دبي ولا مرة دوان تحت صفتي سو كان صف كمالة يو كان قرتي صفه نقشي كده صفت نقشي ساملت لا والنمان بكي إبادة تابوت اسم باطل تاتي السبب صف نقشي نبي الله إبراهيم يا أباتي لما تعبد ما لا يسمع ولا يبصر ولا يغني عنك شيئا يا أباك يا مانو ما أعبد مانو ما أقبرت مانو الأجل هينقر كوتو كل فين مانو ما أقبرت أكا مخار كفيت بوتن كوتو ديبيس دندي متاني ساتو غنا بها قد تاتا إس إيغون إيقون وفات التكاهن وفات الرباس كنا كم ربي انتهى يقال عجزي. Gaafan ibaadaa geeffachuu hin danda'u. Kanaafuu sifti naqsi Rabbii hin malu. Maaltu malaaf ree? Kamaalattuu isaa mala. Jibbe jaalate gaafan itti galeedha. Taayib. Asiyyuu akkana gartee siftii kamaala kun sammuu Rabbii sabachuun akkanaan siftii kamaala gartee Rabbii sabatti. Jechi ammoo namichi gowwaan suni xariiqatu salafi aslam wa xariiqatu khalafi a'lamu ahkam waqti jedhu mansha'i jallinni kana sababi gartee jallinni kana walamaa jentu tokko dura shuba gartee faasidaattu isbir jira. Shubaan faasidaa sun kami? Rabbiin subhaana gartee sifa qiiqaa kan nusuusii kun irra qajeelchite hin qabu jedhee isattu waan akkasii yaade waan akkanaattu isbir jira. Kanaaf achirra kahee tariiqa salafa kanattu irri beeka jedhe. Tariiqa salafa kanattu irri beeka jedhe. Jechi isa baaxila sifti kamaala Rabbii sabatti. Sifti gaafan haqiiqaa ta kamaala Rabbal aalamiina sabatti kun karaa sammuutiin akkanas sabachiisuu dandeetta. Kamaan tan haasofnu kun karaa gartee sammuutii jechuudha. ثم إنه قد ثبت بالحس والمشاهدة أن للمخلوق صفات كمال، وهو سبحانه هو الذي أعطاه إياها، فمعطي الكمال أولى به. كنام طريقة بارك الله فيك حسيت. ثم إيجسي إنه شاني قد ثبت بالحس لال بالحس بكم سكيستي والمشاهدة أرجو كيست له مشاهدة أرجو جرت ما جنان حس يجون وان قرتي وهم بيكن وان كلالتي أسر قرتي بكم سا فرأجو دندي إجال لالتي ijaan laaltee wanni kun akkanaa jettee beektaa. Hissi jechuun akkas. Gurraan dhageette sawtiin achi dhuftu kun sawti namaati, sawti bineensaati, sawti harreeti, sawti sareeti, sawti namaa jettee waan gartee adda addaa beekumsa adda addaa gurra kanaan beekuu dandeetta, qaqqabuu dandeetta. Kanaafuu ammaan tan karaa hissii deebinaa, karaa bakkee ilmi nama beekuu. ثم يجلسون إنه شأن قد ثبت جتون ثبت بالحس بيكم والمشاهدة أرجين ثبت مان أن للمخلوق مخلوق في صفات كمال صفات كمال الجرا أن للمخلوق صفات كمال مخلوق في صفات كمال الجرا مخلوق ما صفات كمال قبل أتيم بني آدم أك بني آدمي صفات كمال قبل أتيم بني آدم أك بني آدمي تصف كمال قبل سنكيسة تقرت بكم سيغرتي صفات كمالات ما نرى ولا لغرتي هرنا tokko tokkollee hin beeku gartee jiruu isaa akkanumatti naafis. Tokko ammoo maashaallah kitaab beeka, sunna beeka, ahkaam beeka, fiqii beeka. Kamaala. Hatta bakkii forrummaa beeku keessattuu tokko fakkii hedduu beeku. Quraan beeka, hadiisi beeka, tokko gaafi nahwi qofa beeka yookaan hadiis qofa beeka. Abadan waliin qixaatu. Kamtir kamaala ka gaafan gartee waa hedduu beekuttu kan waa tokko qofa beeku sun irra gartee kamaala. Kaan mallee waa beekuttu kan waa tokko gartee hin beekne irra kamaala. لكيف ما أنت تقوى بيك تقوى بيك هو البر بتن توان بين برتوف متى لكن كوبيك تقافنو الدنيا تنقوتو محتاج تنافو مخلوقات يكيسا سيف كمال الجراج ديتو والله سبحانه والله رب سبحانه كل ما كيساتي هو أني الذي إسا أعطاه إسقرت مخلوقات كناف كني إياها سيف كمالة كغابا سيف كمالة مخلوقات كني جو ربي فمعطي الكمال وكنا كنا كمالا أولى إساتو جعل به كمال سنة هنا ما تنتو أرجو جرت أكمل جنة رب سبحانه كمال كن أرجو جرت أرجو هنا محسي أرجو جرت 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 بيكو جرت رب كمال لما فكنو أم نمتك فكيفي نمتك موغ أخرج أكاديس كيست موغ فتقول أركان دلقون بيك تكمو ما شاء الله أوجيس مكينة دلقا طائرة دلقا من دلقا وانا دد أوجيس tokkammoo waan tokko hin beeku mooga waan fakkiifin dalagaa jedhee deemtu qollee gartee qajeelchuu hin danda'u. Mooga ogeessi wal qixaa abada wal qixaachuu hin danda'u. Gaafan ogeessi kamaal ogummaa mogummaan ammoo naqsi hir'inna ayyee gaafana ogummaa kan eentu makhluuqaat kanaaf kenna Rabbi subhaana ogummaan kunoo kamaaladha. Gaafan kennaan kamaala isattu kamaal kana gartee waguutu irraa كمال كان قبتي حقيقة هنا ما أنت وأنا بان فدلنا نرجو جرو ربي سبحانه كمال كنا متي إيه وان قوتمتو سب قوتمتو تات مخلوقات كنا متي إيه إيه جافن صفة كمال كمخلوقات نتهي كمال كان جافنا يستو قبتي حقيقة وقوتو إر تنافو هنا طريقة حسية أكنتي ربي سبحانه سب كمالك أباتو كركنا سبكيستا ونم بيك رجل مكاتي ربي سبحانه حقيقة. Nusuusii gartee irra qajeelchituu hin qabu jedhe kun akkanatti hissiin sabachiisin. Eegi inni kamaal kenne kamaali gaafan isaaf malaa jennaan jechuudha. Kamaali isaa malaa. Tayyib am gaafan namni tokko fakkiifak namaatti walillaahi al-mathalu al-a'laa rab namaa fakkeessuu miti akka dubbiin isanii jedhu. Namni tokko ilmii qabaadha. Ilmiin kamaalaa jenne wanni ilmi kan dubbannu fakkeessiin xiqqoo namaa wajjaatu. Ilmiin kamaaladha. Ilmiin kamaal ta'uu gartee achi ilaaltee garta. Maal jennaan waqtii fatwaa waqtii waan adda adda dubbatan namni gaafa mootummaa guutuu dura dubbateen alimaan nam gartee ilmi qaba. Bakki toon gartee ilmii dhufte jennaan. Maaliif gaafa nam guutuu dura dubbachuu danda'e? Sabab gartee kamaala wanni guddaanis bira jirtu. Gaafa namni wanni guddaan bira jirtu kun waan guddaa kan namaaf gartee gumaacha. Namaaf kenna. Xayyib. Qabaateen naannoo namaa kenne yoo silaan qabaatiin eessa fidee kenne kennuu hin danda'u waan qabirra gartee gumaachee fi yoo akkana eega waan qabsii gumaache nami bakkiif waan kamaala ka qabsii gumaache sun hin gartee owlaa irri gartee waan sunittaan ka gartee waan sun haqeeffatu abba gartee tokkedhe qabeenyi kana namaaf gartee gumaache sunii jechuudha. Kanaafuu baarakallaa fi ka eega rabbiin makhluuqaataaf siif gartee kamaala ka kenne tahee yoo akkana fa mucxil kamaali kennaan gartee siif kamaala owlaa isattu caala bihi siif kamaala suniin isattu gaafan caala ka siif kamaala sun itti wassafamuu qabu ka siif kamaala sun gaafan argachuu qabu ka sifti kamaala sun gaafan isaa sabachuu qabdu kenna gaafan kamaala sun rabbal aalamiinaa jechuu tariiqa hissiitiin kanaan sabachiistaa jechuu. Yoo ammaan tana ilmiin kamaal jenne ilmi tana eenyu kenne rabbi waan hin qabne gartee isaa kenne waan hin qabne gartee akkamitti isaa kenne. Hatta bakkiif durummaa laallu durummaan fakkiif namaaf kamaala dhak namaatti hiyyeessi gartee kamaalummaa hin qabu waa hedduutti irra afa ilmaan isaa maal isaa waa hedduu gartee inni bakkiif qorqorachuu hin danda'u sababa harki isaa gabaabaa ta'e. Kaan ammoo gartee kuunu dabre eessa gartee abbaa fedhee waa kenna. Maaliif kenna hin qabaaf kenna waan hin qabne isa fidee kenna gariin gabee inni fidee kenneef. Eegamaan jennaan kamaal kan namaaf gumaachee namaaf kenne فمعطي الكمال أولى بالكمال. كمال kan gaafa namni nam guutuu irra qeeffatisaa. Maaliif jennaan qabaateen naanu kennu yoo akkana inni gaafan abba qabeenya abba gaafan kamaal kanaati. Kanaafuu karaa kanaan gaafan gartee xariiqa isaan oofan suni karaa kanaan cabsuu dandeenya. Tayyib yoo akkanaam gartee daliilan fudhatte daliila fi aqlii fudhatte daliila hissii fudhatte كايتان كامي دليل بارك الله فيك فطرة دليل فرد بني. أما دلالة الفطرة على ثبوت صفات الكمال لله. أما دلالة الفطرة دليل قرتي فطرة على ثبوت صفات الكمال لله صفتي قرتي كمال ربي سبتشو الرتي فلأن النفوس السليمة لبون قل قل تاتي لب قل قل تاتي ما نيقتي لب قل قل أنت هنت تروف تفلسفة في علم الكلام في علم المنطق كن قرق قلتي قرتي ركيتك تطروف تنبهنا تنام تنفين تمي لب قل قل أكم ربي قرتي أم جرت توان أدات سينين فلأن النفوس السليمة لب قل قل تنتراهن مجبولة ومفطورة إسين أممت مجبولة لين أممت مفطورة لين قرت أممت ما نرت أممت على محبة الله رب جل جرت أممت لب ما قل كلهم قلت ما نرت أممت على محبة الله رب جل جرت أممت جدا وتعظيمه وعبادته رب قلت سرت يجسني قرت رب جبر رت أممت وهل تحب وتعظم وتعبد إلا من عرفت أنه متصف بصفات الكمال اللائقة بربوبيته وألوهيته أكن شبسي ثلاث وهل تحب إسهن جالت لبون وتعظم هن قدستي وتعبد هن جبرتي إلا من عرفت نم قرت بيت ملي إلا من عرفت وكان قرت إسه بيت ملي أنه إني متصف إني وصفمته بصفات الكمال سفقرت كمالتي وصفمته إس بيت مالي اللائقة سفتي كمال سنسين مالتو كتاتي بربوبيته رب ما إسات وألوهيته ألوهي ما إسات مالتو كتاتي إس غافن سفكنا برب بيت مالي أولم كاتي لبون وتكو قدستي قبرتي جالتي أكنت هندمتي وانا كان أرقمو هندنديتي أبدا هندنديتي لبو واني سن رت أممتمان جالتشو قدسو جبروا ربي سبحانه لبون طيب إسا سيف كمالا سفتي كمالا قرتي إسا سبتشو به كامل سفتي كمالا سفتي أكنا قرتي إسا سبتشو به تمالي أكنمت الكاتي جبرتي. Abadan hin gabbaru. Yoo akkana fitraan saliimaa maalirra jira? Lubbuun gaafa Rabbiin jaalachuu, Rabbiin gabbaruu, eegisni gartee Rabbiin qulqulleessuu. Maaliif? Sabab gaafa uumum irrattu sifti kamaala gartee Rabbiif qabachuu sabachuu beekte. Sababa uumaa irrattu sifti gartee kamaala ka rabbummaa isaatiin maltu, ka gabbartii isaatiin maltu isaa sabachuu gartee beektee jirtuufi tanaaf gaafa lubbuun Rabbii isii gabbartee, Rabbii isii guddistee, Rabbii isii aabuddii jechuudha. Maal jennaan sababa inni siif kamaala qabu. Yoo akkana Rabbiin subhaana siif kamaala qabaachuu uumattu beeka. Uuma beeka fitraan barumsaan feetu kun akkanumattu. Maal jennaan samii guddoo kan yoo ati ilaaltu maalirra qajeelche? Dachiin guddaan kun maalirra qajeelche? Inni gaafa siif kamaala qabaachuu. Lubbuu isa gartee laloo fi anfusikum afalaa tubsiruun. Akka Rabbiin subhaana jedhe. Lubbuun teessan gartee ofitti deebii halaala. Matoorii adda addaa, jihaaz adda addaa, biloonii adda addaa, maagneetii adda addaa, inni fiiloo adda addaa, karaa adda addaa, kan waliin dhoofnu kan dalagu. Dhiigi kun akka inni itti deemu, rifeensi kun gartee naadan hin baa, hin aadan hin baa, subhaanallah. Deebisi namni kun ammoo akka inni itti nyaata, akka inni itti dhugu, tartiibaati isaa, akka inni itti wabeeku, akka inni itti haasa'u, akka inni yaada gartee lubbuu isaa itti addeeffatu. Yoo ati kan laaltu kun guutummaan irra qajeelcha, inni gartee siif kamaala qabaachuu irra qajeelcha. Kun gaafan uuma gartee qulqulluu. Namichi baadiyyaa gaafatanii Rabbi akkamiin beektaa jennaan waan jedhe ideemsi yookaan faantii ideemsi irra qajeelchaa jedhe. Achirra baarakallaa fiika faltiini gaal gartee irra qajeelchitii jedhe. Urjiin guddoon tun samii irra qajeelchitii jedhe. Wanni hagan gaha kuni wanni hagan gaha kun Rabbal Alamiin irra qajeelchuu hin dandeettu jedhe. Kanaafuu gaafan laal wanni hagan wanni bakkee jira kun gootu Rabbal Alamiin irra qajeelchiti. Akkasiin dura karaa baarakallaa fiikum Abu Haniifan ummata zaban isa ka Rabbiin hin jiru jedhittiin cabse waan gartee doonii irratti akkan isanii dubbadhe sun. Doonii bakkeef ofiin deemtu bishaan keessa, ta ofiin faatu, ta ofiin buufattu, doonii akkana eegaa dooniin akkamitti ofiin deemti, samiin guddaan kun, dacheen guddaan kun akkamitti ofiin argama, kalima gabaabduun gartee cabsee jechuudha. Kanaafuu lubbuun namatummaan wanni isiin beektimaan Rabbiin siif kamaala qaba. Siif kamaala gartee ka rabbummaa isaatiin maltu, ka gartee ammallee gabbartii isaatiin maltu, siif akkana qaba jechuu lubbuun saliimaa beekti. Lubbuun saliimaa tan irratti uumamte sabab kanaaf gartee Rabbi jaalattee, Rabbiin guddistee, Rabbiin aabuddii jechuu. Yoo akkana asitti daliila sadi fudhanne, daliila baarakallaa fi ka aqlii, ka hissii, eegisuni gartee ka fitra saliimaa kan sadiin fudhannee jechuu. Barumsi keenya har'aa kana. Baarakallahu fiikum.